Maali ittiin dubbatiin naan jettan arrabsee beefu. Ittiin dubbatiin maali afaan hin qabu ani. Sirraa Burqa akkin jee. Qoy mee maaki ibsaa qoy ame kissa ka gaafin deebisa. Obboleessummaa jira. Maaki. Kabajaa Maaki, keessa qoy mee. qabadhaa ishii. Qoy, maaki. Kabajaa no. Kabajaa qabadheetiin haasa'u jira. Okay, nagayaan tura, nagayaan tura. Amma booda- Deem baqara. Baqara deem. Hanga bara kana guutuu usnee si kootu uummata gargaari jennee si dadhabnee ustee gaara seentee taa'aa baatee amma eessaa dhuftee kijibdaa. Mana kee kaati buluu keessa nama gootu keessa dhufee si gargaara. Dhaggeeffadhu. Deem kijibaa yoom takkaa buloksi godhe yoom takkaa buloksi godhe koottu boo nama gargaara jee si kadhadheen dadhabne. No. Qoy Hamza. Maa kijibdan? Har'a kaatee kanaan Maa kijibdan deemtanii giiftii namaa kennuu malee hawaasni keessa rakkatee jijjiisu jira. Maa kijibdan? Qoy isin gargaarsa balleessu. Maa kijibdan isin uummanni keenya kun afaan bantanii olii gayyaa'u malee eenyu takkaa gargaartanii beektan namaa yaatanii giiftii kennuu malee. Maashaallah. Liiviliin keessan eessatti as Mana ga'e? kee kaati dhalaadhaaf jettee nama darbitu keessaan dhufee si wajjin si Maashaallah. gargaara. Maashaallah. Subhaanallah. Maal akkana albaatan kijiba ussanii goofarsa dhawwattanii TikTok jala yaatan. Kijibduu wal geesse. Hamza bara Zimjaa nama dhaggeeffadha. Yoo haasawaa hin beekne zimjaa nama dhaggeeffadha. Nama guddaa jennee isin jalaa callifnee isin dhaggeeffanna. Deebisaa akka ajaa'ibaa isinii kennuu dandeenya. Takkaa yoom uummata keessan gargaartanii beektan ummaan teessan ollaan keessan isin cina rakkachuu jira. Kijibduu. Hin beeknu dhugatti wallahi hin beeknu dhuga hin beeknu dhuga. Maa kijibdan ummanni hawaasni Harargee kun eenyu gatte osoo isin ummanni yoo feemasaa taate yoo nama waa beeku taate ummata keenya keessa jira. Nama waa qabu yoo taate ummata Harargee keessa jira. Kijiba afaan bantanii bakka meeqan maali maali jettan isin qoftiin gargaartanii hin dandeessanii waan kana. Hamza rakkoo dura godhin jira kana. Yoo hin taane Isin qoftiin ummata kana gargaartanii hin dandeessanii. Aboon irraa os yaa koyati way lallabin suuta. Maaluma yaa fi wanti tulloonni walii gayyaatee. Yaa obboleessa kee guddaa darbuu akka dubbataate mana keetti Lakki ati mee hanga reefu namni kun hundi taa'ee si ilaala. Gizuma miciyyoon tun dubbattu cinaa dubbatta. Taraa gurbaan si kana ittiin fayyadamtu. Wannummaan namarra nama cinaa haasoftu maali ati? Nama guddaadha burqaa keenya. Si ilaalee si agara namni kun hundi. Okay. Okay. Khaliifaa taatu asirra taa'ee tolu. Natti na hina bakka. Bas bas Hamza galatoometis burqaa hin dubbatin tana booda. Tokkoon kasan hin dubbatina. Hamzaa Sheekh Jaabir mutura naa kaafadhu. Hin kaafatin sin jee burqaa. Burqaa. Hin kaafatin beekaa sin dhiibnan akka wanni itti mana wanni hin qabne seenaa gaa. Manni kun mana jaalalaati malee mana namni keessatti wal arrabsu miti. Asittis jabaa qabnaa nama mataa nuun ta'ee deemuu qabna. Irratti wal wacuu jirtan haga wanni itti fi namoonni itti kabajaa walitti haga abbaan beekutti isin likki isin galchina takka asirraa gatarreetti yaatanii mana keessan banattanii iyyitan. Muutira kafadhu. Haga wanni itti fi namoonni itti. Muutira kafadhu. Hamza maali beektaa amma wanni jirtu? Dubbii akkanaatu deemu jiraami. Anna dubbii reefu an tuqa isan gartee hin tuqin jedhan. Dantaa nam tokko irraa ajaan qabnu. Ibsaa kiyya mee gista kadhiifama naa godhe daqiiquma takka. Oya Hamza siif kan. Akkiin jee daqiiquma takka akkiin jee namni kun hundinuu asirra wal dhaggeeffachuu jira. Namni nuun deemu jiru namni haasawaa kana isiniin geggeessu jiru Ustaas Hamzaadha. Ustaas Hamzaani obboleeyyan lamaani Mubaarakii fi Maakiin as wal cinaa jiran. Obboleeyyan kana jawaaba tokko gaafate. Aboo Mubaarakii yana dhageessaa jeen. Maakiitii yana dhageessaa jeen. Jara kana lameen jawaaba Ustaas Hamzaa osoo namni tokko deebii irraan deebisin namni hundi ol ka'ee wal cinaa maa xarfata. Deebiin kun Ustaas Hamzaa deebi'ee waan kana namuu cal jennee mute qabannee cal jennee tattaa'u jirra. Hamzaa namni hundinuu uggura. Bakka kanatti haga inni gaafii gaafatu namni us jeen hin jiru. Jawaaba kana Mubaarak maal akka deebise agarree Maakiin maal akka deebiste agarree isaan lachuutiin hudduu banaa jennee gabbaanee waan dandeenyuun hawaasa keenya gargaarra. Yoo barbaachisaa ta'e yoo isaan lachuu faallaa deeman bakka hawaasni lubbuurra jirutti wal dorgommii namaa hin dandeenyu. Akkas. Yoo mana Mubaarak ta'e mana Mubaarak. Yoo mana Maakii ta'e mana Maakiiti. Namni dilli kun wanni asirra taa'ee daliila bitan micciiruuf hin jiru. Sa'aa ifii keessanii nyaattanii namni hundi akkana amma jimaa mallaa guuttanii teessanii haasoftan kana hawaasni rakkatu jira. Gar tokko gortanii hawaasa san daftanii guyyaa beellamaa osoo hin taane yoo ammarraa eegalame jettanii waan biraa oofuu qabdan malee asirra teessanii bitan micciiruudha. Dhiifama naa godhaa. Itti fufi Hamza Ustaaz Hamza jawaaba kee argadhu dura. San booda gara mana Mubaarak ta'u gara mana Maakii ta'u lachuu wajji banaa ta'u murtee irra gabbobbaana. Mutura kaadhu. Dhiifama. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sana booda nama Hamzaan carraa kanneef malee hin dubbisiisu. Ustaaz Hamza. Abalu dhiisinaatu carraa kanneef haganaan jettutti muutii ani irraan kaasu. Yoo inni irraa kaafates ittiin qaqqaba takka gadi hin darba. Taraa sadii ol jaran irraa kaafannaan. Dubbadhu waan jirtu itti himi. Mubaarakiifis abbaa barbaadu karaa dhimma wal laallatu lameen dubbisiisi. Adda fixi waan dhumatte dhumatte. Wanni asirraa. Ani lakki bar gaafii tokko qofa gaafadhee tokko dhiisuun deemu beekta. Deebi'ii Mubaarak eeggadheetiin eegasii Makkiis gaafadha. Obboleeyyan kiyya lachuu isaan naaf obboleeyyani silaa harkana darbanii na qaanyeessan je'ee hin eegu yoonii fi gaa deebi'ii tokko bareedaa anaaf numa deebisa je'e.